ስርዓት አለው። Asitti immoo ilma Oromoo na beekaa maal fide gochi dhaqee deemtan harkatti baasu lolu dubbatan immoo ugguu dubbatan waan nama quubsaa waan firii qabdu dubbachuu. Har'a namni keenya kuni gariin namaa amma meeqa keenyaa jechuun jira firmaa farrame shaayii dhugee aballi yoomi. Dhugaan isin himan. Wallahi dhugaa. Waraqaa mallatteessisaan shaayiin si jirti. Har'a amalli jira. Namni ammaan tanaa amotaallee dura kun ni qaba jechuu eegalee beeka. Duuba nuti namni artii laal namni artii roga artiitiin haasofna aboo jaaloowwan gaa dubbii irra deddeebinuu walii intalaa fi dachii bira tattaaniin isin hin jee dubartoonni dhugaadhaan namaa sa'aattuu dubartiin waraabessillee dubartiin keessa jiraattu ni bareeda namaa sa'aattuu akka reefu obboleessi keenya nagaase. Yoo achi keessa ililchite si malee hin toltu misoomni intalti dubaraa intalti dhalaa keessa hin jiraanne haa mana qullaa beek. Waan san ta'eefu uffadhaan uwwisaa boo takkallee rabbi nurraa tolchu wilii nagaa. Dubartiin takka si duuba hoggaa deemtu gatantaruu yookaan kukkufuu yoo heddummeessite harka isii akka qabattu waan barbaaddeef harka isii qabadhu jaa. Lammaffaa irratti ammas dubartiin takka akka isii haammattu yookaan immoo akka isii maramtu yoo ka barbaaddu taate bakkuma jirtu san dhaabbattiitii itti siqiitii itti maramii jaa. Lammaffaa irratti ammas maal jaa? Dubartiin takka hoggaa callisuu heddummeessite sammuu sii keessa yaada cimaa keessa waan jirtu hubadhuu fi yaada keessa jirtiiti. Yaa'ii iddutti tasa yoo calliste dhimmicha gadi fageenyaan ilaalaa jirti jechuudha dubartiin. Nagaa akka qabdu yommuu ati gaafattu sekondiifillee if booda xiqqishoo dhaabbattee nagayaan qaba. Yoo hasiin jettu taate isiin nagaya akkan ta'in beekiifii jaa. Sodaa malee ija babaastee yoo silaalte waan hin taane maaliif akka goote yookaan immoo akka isii sobde waan sirratti beeytee jirtuu fi ija guuttattee silaalti kanaas hin irraanfate. Qaallitti takkaatu mana kireessuu barbaade jarri lamaas mana kireeffachuuf dhufan. Mana barbaaddanii haa duuba isin bar nam lama mana takka takka feena mana takka takka feena ani duuba mana takkaan qaba duraan isinuun beeku ati eenyu jennaan tokko ani shayxaanaa jee haaya ati hoo ani wayyaaneedhaa jeen kunis wayyaaneedhaa haaya mana kanaan manuma takkaan qaba waliin galtanii lakki khoba khobaa gallaa khoba khobaa galtan an duuba mana takkaan qaba nama takkaaf hin kireessaa qarshii kuma namni qabu haa galuu mana kiyyatti shayxaanni anaa kafalaa jee kuma wayyaaneenis an kuma lama godhee yoon galee hoo lakki shayxaanumaarra naa jira inni haa galuu jette bar kiyyaatu kuma lama akkamitti itte shayxaan kuma takkaan mana kiyya yoo seene hin bahu yoo jee qulallaatti qareetiin baasaafirraa ati eenyu abbaa kiyyaa si baase jetteen boo. Dubbii shayxaanaa tanarra waan takka na yaadachiise jaarsaa fi jaartiidha beektaa yeroo hundaa'u sakraanee dhufeetuma jaartii tana tumu guyyuu numa tumaan odoo jiru guyyaa takka nagayumaani waliis hin lolle nagayumaan bulan amma ganama ganama hirriibaa keetuma hooteetiyya jeen. Yee maal jette akkami maal eedee yaa'illee natti hin goone ganamumaani nagayumaani jetteen. Yaaboo nagayumaani edee ifiifuu manaama tokkoon arge. Manaama waa'ee kiyyaa agarte. Eessirraa illee hin fagaatu ati waa'uma keetiiti jeen. Haa maali mee naafin? Ifiifuu manaamaani sheeyxaanni lama na dhufe. Hii! Na qabaniituma dafiiti nama aarsinu barbaanna. Dafiiti maqaa nam tokkoo nu himi. Naan jaan. Haaya dibu. Rifadheetumaan rifaatuun dafee maqaa kee hime. Hay sanuu baasa qabdaa'u akkamitti maqaa jaartii teetii akkamii himtaaf sheexaana. Balaa buuste beektaa. Yaaboo isaan isumaan jenne ni rifatanii. Akkamiin rifatan? Akkamiin rifatan? Rifaatumaanii na biraa deeman jeen. Maaliif akkamitti jennaan? Lakkii waannaan sheexaanaatu isiidha akkamiin nu himtaa? Miciyoo tokko odoo karaatiirraa deemu jirtu osuma karaatiirraa deemu jirtu ijoolleen lama ta'iyyaalaa takka. Hottume hoo miciyoo maali? Maali maal narraa barbaaddan jetti? Homme maangoo kanaas gubbaa nu buusi jaani muka gubbaa bahi. Haa aboo isin hin buufattani? Sanuu mukarra beetin isinii buusa. Siin nurra ijoolleedha ol bahiitii nu buusi. Yoo nu buuste yookaan qurqummeen mataa kana isin banini. Haa qurqummeen reetteetu ol baati. Ol baatee maangoo buustee bisaan lamaaniifuu kannitee mana galtee. Ummiyyee wayii siimi harree fi footumaan karaatirraa deemu jiru ijoolleen lama ta'iyyaalaa takka karanna qabaniituma deemiti maangoo kanaas gubbaa nu buusi naan jedhan. Haaya maal jetteen dibaati maal jetteen? Ol beefiitumaan buuse qa. Wayii wayi wayi gawwitti bari isaan aayiliidhaan butaan tiitee ilaaluufi. Ummiyyee anuu san shakkeetumaan butaan tiifirraa baasee ol beeyi. Dooktar Abiyyi fi raayyaa ittisa biyyaati. Dooktar Abiyyi fi raayyaa ittisa biyyaa. Dooktar Abiyyi walitti qabee arraan booda wata arraan booda abbaan fedhe hiriira nagaa haa bahu. Nam tokkorratti dhukaasa dhukaastanii beekadha. Gungunguman gaa'u. Akkamitti akkana ja'a. Akkamitti akkana ja'a. Tunni taati. Isin hime amma booda yoo namni hiriira nagaa ba'e bishaan qabadhaa ba'a isin. Bishaan qabadhaa ba'a. Sanuu bishaan kami isaaf dargaa jaanii kan afaan Amaaraatti. Amma sanuu makiinaa san qofa fidaa kottaa jeen. Hayyee kanuma isaan keessaa gugunguman namu. Akkamitti ta'a uummanni qawwee sodaatu bishaan sodaata. Uummata qawwee duraa waan deemne kan nuti numa du'a malee nu duraa hin deemne akkamitti bishaan jenna. Tokko isaan keessaa mataa mareetuma. Eegaa silaa dubbii muummichaa diduu waan hin taane yaadaan qaba jee harka baase. Hayyee eega bishaan jettaniifuu gaa rakkoon qabu silaa bishaan sirri nu danfe bareedaadha jee.